waalamaan tuni waan hedduu jannata nama geessurraa waan jannata nama galchurraa. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Akkuma rasuulli sallallahu alayhi wasallam hadiisa Tirmiziin gabaase keessatti Sheekh Albaaniin sahiha godhe keessatti rasuulli maal jedhe sallallahu alayhi wasallam irra hedduun wanni ilma namaa kana jannata geessu wanni jannata nama geessu lama dubbate. Tokkoffaan sodaa rabbiiti. Sodaa rabbii jechuun maal jechuudha? Sodaa rabbii jechuun waan rabbiin itti ajaje hojjetanii waan rabbiin irraa dhorka irraa fagaachuu. Yoomiyyuu taanaan bakka rabbiin jaalatutti argama. Waan rabbiin jaalatu hojjeta. Waajiba yeroo irratti geggeessa. Sunnaadha dabalata. Ijjisaa khayri ilaalti. Gurrisaa khayri dhaga'a. Arrabnisaa khayri dubbata. Harkisaa nyaannisaa halaali. Uffannisaa halaali. Yoomiyyuu taanaan hin kijibu. Cubbuu namarra hin kaa'u. Naman tuffatu. Naman xiqqeessu. Namni sodaa rabbii qabu jechuudha. Naman hamatu. Nama walitti hin diru. Yoomiyyuu taanaan inni bakkitti argamu waan rabbiin jaalatu qofa hojjeta. Dhiiraas ta'e dubartiis ta'e jechuudha. Warra san rabbi nu haa godhu. Nama sodaa rabbii qabu jechuun waan laafee miti. Namni sodaa rabbii qabu yeroo nama hamatu hin qabu, yeroo nama xiqqeessu hin qabu, yeroo miqqanyummaa yaadu, yeroo hamtuu nama yaadu, yeroo badii adda addaa hojjetu hin qabu. Dalagaa dalagu rabbii jecha dalaga. Niyyaa tolfatee jechuudha. Ibaadaan inni godhu akka rasuula sallallahu alaihi wasallam godhetti godha. Rasuula jala deema jechuudha. Nama sodaa rabbii qabu jechuun kana sodaa isaa rabbi nuuf haa kennu. Kalamaffaadhaa amala gaariidhaan nama wajji jiraata. Husnul khuluq. Amala gaarii qabaachuu jechuudha. Amala gaarii qabaachuu. Nama amala gaarii qabu rabbi nuuf haa godhu. Ilma namaa hundaa wajjin amala gaariin jiraata. Namni amala gaarii qabaachuun waan jannata nama geessurraa. Namni amala gaarii qabu akkumaatuu beektu. Yeroo nama arrabsu, yeroo nama xiqqeessu, yeroo nama tuffatu, yeroo hamtuu nama yaadu, yeroo makanaa hin qabu. Amalli isaa bareedaadha. Nama hundaa wajjin haala gaariin jiraata. Ollaa wajjin amala gaariin jiraata. Fira isaatii wajjin amala gaariin jiraata. Maatii isaa keessatti amala gaariin jiraata. Amala gaarii rabbi nuuf haa kennu. Namni amala gaarii qabu dogongoruu dhiifama gaafachuu beeka. Si galtee yoo dogongoreedha beeka. Amala gaarii namni qabu jechuudha. Dhiifama gaafata. Arraba isaa namarraa qabata. Hamtuu isaa namarraa qabata. Arraba isaa kana ni qabata jechuudha. Namni amala gaarii qabu. Waa lamaan kuni waan jannata nama geessurraa. Lamaan kana rabbi nuuf haa kennu. Waan jannata nama geessu nama hojjetu rabbi nuuf haa godhu. Dalagaa teenyallee nama gartee fuula isaa barbaadaaf dalagu. Warra rabbiin irraa qeebale rabbi nuuf haa godhu. Rabbiin nu hongoysin. Addunyatti illee akhiratti illee warra hongoye rabbi nu godhini. Anaa fi atiis sodaa isaa rabbi nuuf haa kennu. Namni sodaa rabbii qabu waan rabbiin jaalatu sheer godha. Waan rabbiin jaalatu hordofa. Hojii rabbi jaalachiiftu qofa dalaga. Waan rabbiin jibbu hundarraa fagaata. Warra san rabbi nuuf haa godhu. Amala keenya illee rabbi nuuf haa bareechu. Amala keenya rabbi nuuf haa bareechu. Diinis barachuu qofa osoo hin taane namatti dalagu rabbi nuuf haa godhu. Amiin amiin. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.